اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا. اللهم انصرنا على القوم الكافرين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا من لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh Saba kiyya jaalatamaa kabajamaa nageenni Rabbii bakka isin jirtanitti isin bira haa jiraatu mara keessanuu isiniin jechaa ummata keennaa Rabbi haa tumsu ummata keenna ummata islaamaatii Rabbi haa tumsu haqi yoomiyyuu ol taatii Rabbi ammootu haqa ifa nu haa baasu isiniin jechaa seenaa wahii isinii himuu fi seenaa namticha rakkatee rakkinna hin jirre keessa galee Ammootuu Rabbiin keenna subhaanahu wa ta'aalaa akkuma Rasuulli keenna jedhan haadharra Rabbiin rahmata namaa qaba jedhan Rabbiin rahmata godheefii rakkinna san keessaa isa baase isinii hima. Maal irraa fudhatta seenarraa? Rakkinna feete keessa yoo jiraatte haga feete yoo rakkatte Rabbii keetitti yoo warwaattee ittiin jette Rabbii kee yoo kadhatte Rabbiin kee akka rakkinna san keessaa si baasu beekuu qabda jechatu keessa jira. Waliif dabarsa share walii gochuun dagatinaa baarakallaahu fiikum. Asheekh Muhammad Assaawii jedhanii jira aalima beekamaadha biyya Su'uudii kana keessa jira. Inni barataa Sheekh Saalih Al-Uthaymiiniiti. Nama Sheekh Saalih Al-Uthaymiiniin jechaan aalima beekamaadha. Inni amma addunyaa kanarraa deemeetiniin jira. Nama kitaaba hedduu oomishee kitaaba hedduu barreessee ummata Islaamaa biraan gahe Uthaymiiniin. Isa kanarratti qara'aa ture Asheekh Muhammad Assaawiin kun. Sheekh Muhammad Assaawiin kun asii ka'ee biyya Masrii dhaqe. Ijibti ta jedhaniin tana jecha. Ijibtiin dhaqee inni nama da'waati da'waa godhaa. Alqaahiratti illee ni godhaa. Kaayiroo biyya jedhamtu tanatti jechaadha. Qaahiratti godhee da'waa Iskandariyyaa deeme. Iskandariyyaa dhaqee achitti da'waa godhaa oolee eegasii Qaahiratti deebi'uudhaaf warroota Qaahiraa jiran warra sheekotaatiin ani ganama biyya Su'uudii deemuu waan heduuf xaa'iraan ani yaabbadhu ayyiriin ani yaabbadhu ganama salaata fajrii deemaa halkan dhufaa halkan waan dhufuuf masjida banaatii dhiisaa masjida keessa rafuu barbaadaa jedheen. Inni kun nama sheekha nama guddaa waan taateef jecha isaa kana fudhatanii masjida akkuma inni jedhe san banaa dhiisanii kahrabaa qabsiisanii ifaa qabsiisanii deeman jechaa ofirra. Namtichi halkan keessaa eega halkan walakkaan achi deemee kara sa'aatii lamaatti dhufe jecha. Akka biyya keennaatti ammootuu sa'aatii 8tti dhufe. Wayta inni dhufu namticha wahiittu masjida keessa dhaabata subhaanallah. Namtichi kun mihraaba keessa dhaabatee booha. Yaa Rabbi irhamnii, yaa Rabbi irhamnii, yaa Rabbi takfa, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi ta'ibtu jedha namtichi kun. Iyyee Rabbitti boohee imimmaan gadhiisee hattan du'aa'ii waan kadhatu keessatti yaa Rabbi ani maaluma si godhe. Yaa Rabbi naa birmadhu, yaa Rabbi rakkinna keessaa na baasi, yaa Rabbi, yaa Rabbi jedheetiin namtichi kun akka ajaa'ibaa kanatti Rabbiin kadhata. Sheektichi wayita masjida ol seenee hirrifate maali jedhee amma taa'eetumaan haga namtichi kun akkasitti du'aa'ii godhatu eege. Namtichi du'aa'ii kadhatee kadhatee wayita ofirra laalu sheektichi isa duuba jira. Amma sheektichi namticha kanatti siqee maal taate aboo? Maaltu akkanatti si boochisa? Hattan du'aa'ii waan kadhattu keessatti yaa Rabbii kiyya hoo ani rakkadhe cinqame maa cinqaa kana keessaa na hin baafne. Jettee hattan haasawa aadiin du'aa'ii osoo hin ta'in haasawa aadiin ani maal si godhe rakkinnummaan kiyya maa inni jettee hagana mara haasawa silaa du'aa'ii keessatti salaata keessatti jechuun hin malle mara jettee kadhachutti jirta maali maal taate jedheen amma jennaaniin namtichi ijji isaa diddiimattee imimmaaniif hin mul'attu yaa sheekha jedheen ani nama faqiiraa nama hiyyeessaa rabbii kiyya tokkicha malee waan takka hin qabu Ilma namaa jala yoo kadhadhe ilma namaa jala harka qabadheetiin hin jedhe hin salphadha ilmi namaa waa namaa hin kennu. Kanaaf sa'aatii kanaan halkan kanaan ka'ee rabbii kiyyatti iyyataatiin hin jira. Rakkinni ammootuu sa'aatii kanaan na kaasee rabbii kiyyatti na iyyachiise jaartiin tiyya amaliyyaa tahuudhaaf baqaysamuudhaaf bor ganama sa'aatii 9tti yookaan akka biyya keennaatti sa'aatii 3tti baqaysuu hedanii birrii isiin tun ittiin baqayfamtu waan takkallee Rabbi natti hin beeku. Isma. Waan isiin ittiin baqayfamtu waan takka hin qabu. Isii dhukkuba cimaa keessa jirti. Anaa mallaqa takka hin qabu. Mallayni na gaafataniitiin jedhan, birriin na gaafatan 15,400. Ana 15,000 miti, 400 saniyyuu hin qabu. Rabbiin kiyya inshaa Allah naa birmata jedhee akkanatti halkaniin Rabbii kiyyatti ka'eetinii warwaataatiin hin jira. Rabbi na kadhadhaa, isinii awwaadha jedhe. Inshaa Allah Rabbiin kiyya naa awwaataa. Kanaaf ka'eetiniin akkanatti Rabbitti iyyataatiin hin jira. Waan jaartii tiyya mana yaalaatiin fidu dhabee jedheen. Sheeytichi amma rifatee, inshaa Allah Rabbiin si hin gatu. Rabbiin ud'uunii astajib lakum jedhe. Rabbi yoo na kadhattan isinii awwaadha jedhe. Yeroon amma ati kadhataatiin hin jirtu kunillee yeroo Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa arshi irraa kara samaa'ii duniyaatti gadi bu'ee, namni na kadhatu jira, anatu isinii awwaata jedhee Rabbiin ammootu nama gaafatu. Ati yeroo kana ammootuu keessa Rabbii kee kadhatutti jirta. Kadhadhu Rabbii kee jedhee sheeytichi biraa deemee masjida keessa rafe. Namtichi akkasitti boohaa bulee, Rabbii ufiitti boohaa bulee, ganama hin bariitee. Wayta bariiteetiin hin jedhan azaananii salaata fajrii Sheekh Muhammad Assaawiin kun salaachise. Wayta inni salaachiseetiin hin jedhe, namni kun nama beekamaadha. Namni wahii dhufee sheeyticha kana dubbise. Dubbisee, yaa sheekh, ani televizoona keessatti si argee ture. Dhaamsa ati da'waa garagaraa ati televizoona keessaan gootu qajeelatti hordofaa. An ammootu abbaa asuma gala, masjidatti kaluu gala. Salaata sihii salaachiftu sagalee tee dhagahee ammootuu dhufee, baarakallah fiik jedheeni isa sheeyticha dubbisee, ani ammootu mallaqa wahiitu na bira jiraadhe. Caqasmee akka itti Rabbiin kun nama awwaatu. Wallaahi yoo ati dhugaan Rabbiin kadhatte, akka itti Rabbi rakkina keessaa si baasu caqasimee. Ani mallaqa wahii walitti qabee jiraa. Mallaqa kana nama dhugaan rakkate, nama dhugaan rakkatee kennuu heda. Zakaadha wanni kun. Nama dhugaan rakkina keessa jiruu kennuu hedaa. Yoo nama kabeeytu taate ati namaa kennitaa jedhee sheeyticha gaafate. Wayta inni kana jedheen, sheeytichi namticha eda argee ture moo akkam, hin boohe sheeytichi rifatee. Subhaanallahi, ajaa'iba Rabbii kenna! Hagamitti Rabbiin haganatti awwaate? Namtichi eda akkasitti Rabbitti boohaa buleetiin hin jedhe, akkamitti Rabbiin haganatti awwaateef jedhee amma namtichi sheeytichi imimmaan gadhiise. Imimmaan gadhiisee, mallaqa meeqa kasi wajjin jiru, meeqa harkaa qabdaa jedhee gaafateen sheeytichi namticha kana. Gaafannaaniin 15,400 jedheen. Laa hawla walaa quwwata illaa billaah! Sheeytichi haga haftee imimmaan gadi dhiisee boohe. Imimmaan gadi naqee boohe. Maaliif jennaaniin, namtichi eda Rabbitti iyyatu ka jaartiin irraa dhukkubsatte suni, birrii warri mana yaalaa isa gaafatte 15,400. Kunillee ka qabatee dhufe 15,400. Subhaanahu wa ta'aala, akka itti Rabbiin wal qunnamsiise laalime. Hin boohe, hin boohe. Maa bootta jennaaniin, abboo nama wahiittu akkanatti rakkatatu jira, ka jaartii ufii waan yaaluun dhabee akkanatti Rabbitti boohu. Isa sani Rabbiin du'aa'ii akkanatti awwaatuu kanatu ammootu ajaa'iba natti tahe daddaffii kanatti. San qofa osoo hin taane, ammallee mallayni birrii warri mana yaalaa isa gaafattellee 15,400 ati fidde tana jedheen. Kunillee imimmaan gadi naqee boohe. Abbaan qabeenyaa kunillee imimmaan gadi naqee boohe. Ummanni saffaa dura jira. Ummanni salaat salaama baafatee saffaa keessa jira. Sheeytichi salaateen hin booya. Namtichi sheeyticha salaama godheetiin hin jedhellee hin booye. Ummanni maaltu argame? Badaa rakkina wayiitu argame ka jedhu ummanni rifatee. Amma sheeytichi olii gadi laalee, namticha eda isa arge san, ka akkasitti Rabbitti booyaa bule san yaamee yaamee isa dubbisee, abboo baga gammadde. Rabbiin adi eda itti iyyataatiniin bulteetiniin jette lafatti si hin ganne. Namni Rabbiin qabateetiniin jedhe lafa hin badu. Ana cinda dhanni cabdii bii jedhe Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Yoo ati Rabbiin akkana naa taha jettee Rabbii kee abdatte, Rabbiin akkuma ati abdatte sanitti muraada kee, yaada kee sii guuta. Mallayni ati eda akkasitti Rabbii keetitti warwaataa bulte suni argameetiniin jira jedheen. Jennaaniin namtichi abbaan qabeenyaa kuni gadi baasee itti kenne namticha kanatti. Meeqa wayta inni jedhee gaafatu, 15,400. Namtichi gammachuurraa of wallaalee, wallaahi yaa Rabbi ana uhibbak, yaa Rabbi ana uhibbak, yaa Rabbi ana uhibbak, yaa Rabbi ani si jaaladha. Jarallee dagate, sheetichallee dagate, masjida keessa jirullee dagate. Namtichi gammachuurraa jechaadha. Masjida keessa olii gadi deemee, yaa Rabbi ani si jaaladha, yaa Rabbi ani si jaaladha, yaa Rabbi ani si jaaladha jedhe. Hin booye. Sheetichi hin booya. Namtichi abbaan qabeenyichaa ka mallaqa zakaa fide hin booya. Ka rakkate mallaqa argannaaniin hin booya. Namtichi waan hima wallaalee, ummanni masjida keessa jiru waan hima wallaalanii, maa inni jedhanii. Waan akkana akkanaati, namticha kana akkana masjida keessatti argee, akkanatti Rabbi kadhataa bulee, mallayni inni barbaadullee haganuma, ka inni barbaadu san Rabbiin kunoo amma isaaf argamsiise jedhee sheetichi itti hime. Masjidni guutuun Allahu akbar jedhan, Allahu akbar jedhan. Rabbiin hin dhaqqabe jecha. Rabbiin yoo Rabbiin dhugaan ati kadhatteetiniin jette, wallaahi Rabbiin si awwaata. Kaasatan halkan Rabbi sii laaffisee kaatee Rabbii kee jala harka yoo qabatte, Rabbii keetirraa ni argatta. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا. Wayta ummanni ciisu san duyda kee lafaa ol kaaftee Rabbii kee jala harka yoo qabatte, ammallee wayta Rabbiin kadhattu, udcu Allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba, Rabbi naa awwaata, waan kadhadhe kana dhibbaan dhibbatti Rabbi irraa argadha jettee qalbii tee qulqulleessitee Rabbi yoo kadhatte, wallaahi osoo haga waan fedhe, waan haga fedhe jabaa osoo ka ta'u taate, Rabbii kennatti wanni jabaataa takka illee hin jiru. وهو على كل شيء قدير. Wanni marti Rabbiin biratti laaftuudha. Gabaabdumatti Rabbiin si milkeessuu danda'a. Maal isinii dabarsuu barbaadeeti? Namtichi kuni waan jaartii isaatiin mana yaalaa geessu dhabee Rabbitti boohate. Waytuma san ganama san Rabbiin isaa kenne. Atis yaanni feete yoo si jiraatte, cinqaa feete keessa yoo jiraatte, keessaa hin bahu jettee garaa hin muratin. Rakkinna kana keessaa hin bahu jettee harka hin kennin. Nama rakkinna san uumetu jira, khaaliqa samaawaati wal ardi, kasii fi rakkinna sanillee uumeetiniin jedhe. Rabbiin furmaata sii fida. Isa kadhadhu, bes harka isa jala qabadhu, qalbii tee qulqulleessii Rabbi kadhadhu. Rabbi irraa hin argatta. Rabbi waan dadhabee hin qabu, si milkeessa Rabbi. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, wallaahi kadhattee Rabbii keetirraa hin dhabdu. Atummaan qalbii tee qulqulleessii harka jala qabadhu. Haasatan wayta cinqamteetiin hin jette Rabbii kee, shuf, wayta cinqamtee rakkattee homa takka gamaa gamanatti dhabdeetiin hin jette, Rabbii keetitti warwaate taanaanin, Rabbiin kee waytuma san furmaata sii fide. An ufii kiyya waan hedduu ufii kiyyaayyuu argi qaba mataa kiyyaa jecha. Amma ima kadhanna, amma aadii akkanatti wayta rakkinna hin qabnu, asii mallaqa hin qabda, yani bakka galtu qabda, ima kadhatta Rabbi. Du'aa'iin garuu wayta ati dhugaan Rabbitti uf kennitu, wayta karaa kana dhufnu arganii, wayta dhugaan nama firri wayii si bira hin jiru, wanni nyaattu hin jiru, namni sii birmatu hin jiru, yaa Rabbi yoo jettee, waytuma san argatta. Waytuma san ajaa'iba natti taha wallaahi. Waytuma san osoo wayta mara akkasitti kadhannee Rabbi irraa argannee jedheetiin yaadaa ture jechaan. Wayta karaa Yamanii kana dhufu, yaa Rabbi makiinaa nu hiru, waytuma san dhufti makiinaan. Yaa Rabbi waan nyaannu nu hiru, waytuma san. Subhaanallah, wallaahi dhugaan yoo ati Rabbii kee qabatteetiin hin jette, Rabbi lafa nama buusu. Dhaamsa bareeda irraa barattanii, Rabbii keessan kadhadha. Rabbi lafatti nama hin gatu isiniin jechuu fi numarayyuu alaa mana keenya Rabbi ammootu nu haa eegu. Ummata keenya, ummata Islaamaati Rabbi haa tumsu isiniin jedha. Waliif dabarsaa viidiyoo kana, share walii godha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.